akka isaan malutti isa uume jechuudha. Waa'ee sagalee dubbachuu barbaade sagaleen wanti hundi dhikrii godha. Wa'in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Faaruu rabbii, dhikrii rabbii, wanni uumame, wanni hundi jiru hundi dhikrii godha. Garuu rabbi sagalee isaanii saayilenti nurraa godhe. Sagalee isaa rabbi saayilenti nurraa godhe. Nurraa cufe sagalee. Famasalan girgiddaan kun rabbiin zakkaru jira. Biqiltuun bineensonni, ilbiisonni kamiila lafarra deemu ka garaanshoon quuqatu ta'e ka akka allaattiitti kooluun barrisu ta'e ka miila lamaanii fi miila afuriin deemu ta'e akkuma rabbiin dubbate san hundi isaa dhikrii godha. Walaakin laa tafqahuuna tasbiihahu. Garuu akka isaanitti dhikrii godhan san isinii hubachuu hin dandeessan malee nuun jedhe rabbi. Osoo rabbiin sagalee wanta dhikrii godhu kana hunda nutti gadi dhiise silaa jiruun duniyaa qaatabatti. Silaa sagalee mukaatii fi biqiltuuf deemuu hin dandeenyu. Wanti hundi iyya sila. Wanti hundi mataan gargalche sila. Wanti biraa hafu garaan keenya kun keessi isaa faabrikaa warshaa gurguddaa addunyaan kun qabdu isa fakkaata. Keessattuu inumaa warshaawwan addunyaa hedduun akkaataa garaa akkaataa nyaanni namaa itti daakamu kanarraa afaan kaayatee wayita namni fuudhee afaan kaahurraa qabee wayita namni ilkaanni alanshee asii gorora zayitatti gadi naqee gorora jechuudha. Xannacha gorora gadi naqu rabbiin arraba jalatti uume ka gororri kun osoo jiraachuu baate bar gororri afaan keessaa osoo jiraachuu baate afaan namaa keessaa goge alal aqal irra xiqqeessinoo ilaalle namni waa 17 dalaguu hin danda'u jedhan. Osoo gororri hin jiraatini gororri afaan keessa yaa'u kun laaftutti ilaalina. Nuti quba hin qabnu bakka inni irraa maddu hin beeynu harka keessaa hin qabnu nyaachuu malee dhuguu malee yaa'uu malee gororri kun eessaa dhufa? Eessaa maddu jira? Maaltu isa maddisiisa? Karaa kamiin inni maddee namni beeku tokko hin jiru. Osoo inni gorora san zayitii san sirraa cufe wanni hedduun ni bada. Tokkoffaa wanni badu haasa'uu hin danda'u namni yoo gororri afaan keessaa goge. Qubeewwan furdisuu fi gabbisuu gororaan wal qabatantu jiran. Kan yoo gororri sun afaan keessaa goge qubeewwan san dubbisuu hin dandeenye namni. Akka fakkeenyaaf amma qubee garii ka arraba irraa bahu jira. Qubeen garii ka hidhii lamaan irraa bahu jira. Gariin ka ilkaanii wal qabatu jira. Gariin ka arrabaa wal qabatu jira. Gariin ka kokkee wal qabatu jira. Akkuma warri tajwiida ilmi tajwiidaa qaru beeku jechuudha. Famasalan osoo namni hidhiin irraa yaa'e nama kan hidhiin isaa osoo hin jiraatin tokkoffaa ibidda afuufuu hin danda'u namni. Tokkoffaa namni ibidda afuufuu hin danda'u. Ibidduma kan afuufame ni agarta. Wayitaa hidhii afaan banii ibidda afuufi. Waa dhaamsi afaan banii hin danda'amu abadan. Tokkoffaa namni ibidda afuufuu hin danda'u. Lammaffaa namni qubee mabbaa waan biraa hafu qubee baa jechuu hin danda'u namni. Qubee baa jechuu hin danda'u. Hidhii tanarraa baase rabbi. Wanti kamuu bakka isaati yoo ka'e wanni sun hin bada. Tajaajilli wanticha sanii hin dhaabbata. Tokko sanii gororri lammaffaa gororri qorsoo goyduu qoloo goyduu akaayyii goyduu afaanitti nayxee afaanitti ol naqattee jiisee marqee tolchee garatti gad dabarsa. Gororri osoo hin jiraatin goyduun sun abadan jiidhuu hin dandeessu. Nyaata guba ibidda hadiisa keessatti dhorkamaadha. Nyaata gubaa nyaachuun nyaata osoo inni gubu osoo inni nama gubu nyaachuun dhorkamaadha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Asmaa binti Abii Bakriitiin nyaata tokko itti dalaydee geessitu fuudhiitiin qadaadi xiqqoo haga hattaa yadhaba fawruhu aw dukhaanuhu haga oo'i isaa yookiin aarri isaa sun irraa dabrutti kaahi jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Dhukkuboota akkana qarsa kokkee kafiduu keessaa tokko nyaata owwaa nyaachuu dhorkamaa shari'atti dhorkamaadha. Mee asitti qissa seenaa kolfaata akka isin hima. Inshaallah naamusa nyaataa naamusoota seerota namni itti waa nyaatu cabsu hedduu jira. Nama gariifaa sadarkaa wajjin nyaachuurraa baqachuu dandeessu akka bira geessa. Namtichatu dinnichaa osoo nyaatu jiru edaa dinnichaa gubaa oowwaa kana fuudhee liqimse. Osoo hin qabbaneessin. Dinnichaan gubbaan isaa qabbana fakkaata gariin keessa isaa ibiddan beekta. Fuudhee hillim godhee inni dabarse duwida kana akka asii gubu. Duwida kana kotootee gubee dabarse. Achi imimmaan fufurdaa kana gadi dhiise. Namni waan inni maal taate namti tokkochi ilaalee inni dinnichaa liqimsee duwidi gubatee bara. Maal taate boo jennaan Nabi Muhammadii yaadadhe jedheen. Nabi Muhammadiin akka waan yaadatee boo'ee dinnichaan duwida se fixne. Saniif dhorkamaa shari'aa Islaamaatitti waan gubaa nyaata gubaa nyaachuun dhorkamaadha shari'atti. Gororri faayidaan isaa nyaata gubaa kan yoo ati afaan kaahattee hin qabbaneessa. Nyaata qabbanaa'aa yoo ati afaan kaahattee ni oowwisa. Nyaata gogaa yoo ati afaan keesse ni jiisa. Nyaata walitti qabamaa yoo afaan keesse zayitiin gororaa sun itti jigee nyaata san bittinneessee ilkaan bitaa mirga sadarkaa ilkaan sadarkaa gargaraa qaba akkuma isin beektan kan hunda qulqulleessee fuudhee dabarsa. Rabbiin gaafa waan hunda uumu hikmaa mataa isaatiif beeknee beekuu baanne inni hakiimi ogeessa. Hojiin tokko waan dalagu waan uumu kamuu Rabbiin biratti. Nuti beeknee beekuu baanne iccitii isaa barree baruu baanne wanti hundi isaa
آمنا به لحكمة يريدها حكمة أوفي فدي أقوم أوفي فدي كيسا قبا ربي سجلين إسلام ما كيستي هنجي سجلي الكون سير الدنيا أنتم تكيستي اللي فعلما سجلي وانجد مجرى فعلما بشاني تجرى فعلما كلين سنانو تجرى فعلما سجلي تلجرى yeroo har'aatti akka qorannoon ibsutti faalama bishaanitti aanee wanni addunyaa rakkisu jiru faalama sagaleeti jedhan. Faalama sagalee. Faalamni sagalee hedduu tokko addunyaa rakkisu jira. Amalaan namni yoo guddatiin tokkoffaa faalamni sadarkaa gargaraa qaba. Faalama namni maatii haasa'u jira. Sagalee akkaataa fayyadama sagalee mana keessatti namni ittiin haasa'u akkaataa namni hawaasni ollaa ittiin haasa'u hawaasni naannoo ittiin haasa'u akkasumas faalama sagalee magaalaan guutuun ittiin wacu. Islaamummaa keessatti rabbiin qabxii sagalee سورة لقمان كيستي قرصنا لقمان إلما إساتي كأنه رتبه تدبته واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير يرو ديمتو ديمسا كيس ديمسا جدو غاليسا ديمي أريفتي جرجرتي وبلسين سوتا اللي ديمتي أف ديبابونا إن سوچو إن واقصد في مشيك واغضض قديك أبي قدي رافسي من صوتك سغاليك يترى مالف سغاليك يترى جد سغالي هندامتك قديك أبان سجلي جري ألقبان سجلي ألقبان جرا كالأذان والصلاة والنداء جزاكم الله خيرا أكا ويتنما وامتو سجلي للبدين متقوى مداف سجلي الفؤلم كيدولو أذان وداف سجلين كي الفؤلم دولو الفؤلم دولو الصلاة في الليل سجلي كي الفؤلم دولو تكناف واغضض صوتك انجني ربي واغضض من صوتك سجلي كي قديك بنجني سجلي كي ترى قديك بنجني سجلي أودي جتشو كناف عمر بن عبد العزيز قافتكو أنتج وهي عمر بن عبد العزيز التأسيني سبيرة تاعي اتئياسا اتئيا كما أسجلوا كان برا كان سجلت الفؤاد اتئياسا أشي ما كف جدين لا تسقب بعيدين نمني سجلين إني الفؤاد أبو هنجا نما وجين تاوسن دقيس سوسن توك أبو جدين هنجا نما وجين تاوسن قرين نما سجلي تعديم التنمني هاسو استوديو كيسة تناسا نم قرين sagalee nama istaadiyeemii keessa lallabuu faasa'u nama tokkotti haasa. Sagalee nama tokkotti itti haasoftu sagalee nama tokko fayyadamu. Nama lamatti itti haasoftu sagalee nama lama geessu fayyadamu. Wayita nama sadiitti haasoftu sagalee nama sadi madaaltu fayyadamu. Malee wanti ati sagalee nama tokkochatti itti haasoftu akka waan qiyaamaan buutee mataa nama garagalchee bar nama garii fa'a. Iccitii haasaa ofii magaalaa keessa deema bilbilaan haasa. Safiyyaa meeshaa sana achi fuudhi achi kaa'e mallaqa sana achi bar waan mana keessatti namni haasa'u magaalaan kun xarafa dhagaa. karaa gama dhaabatee gamana dhageessa bar. Khata ofii citee haasa'u jira. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hangi sagalee isaanii laa yarfa'uhaa illaa qadra alhaaja. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam sagalee isaa haga likkii itti fayyadamuu barbaaduu san malee ol hin fuudhu jedha Rasuulli. Amma illee walaa yarfa'uhaa illaa inda alhaaja. Wayitatti haajame malee wayita isiin barbaachifte malee illee sagalee ol hin fuudhu. قالوا ربي صلى الله عليه وسلم كنا ربي نبي محمد يكني سجلي إساني كم إسان تسجبهني ها سهن كنا ربي بك هندا ولينجا قافتك بك بلاط يد أمر أبا تجر عبد الله بن رواحة نبي محمد صلى الله عليه وسلم مسجد إساني كيساها سهجرا رسول لي قد تتاء جنان سجل مشان تسجب جدا كان ربي فودي عبد الله بن رواحة بجند بلاط يدمو مسجد رسول الله متري إبشان ديرتا كيلومتري متري إبشان كتة كيلومتري يجوا أشيد دقيه أمته بكيسة قديتا وفي بكا كان نجرو حتى دبرتون هدوم من كيسة تاني كمسجد الرافق وجرو سجلي رسول ربي لقين نجدا هن إجى رسول ربي وليس سخابا ولا فظا غليظا كما توراة كيسة تكم ربي نبي محمد فارسي صحابتك صحيح بخاري كيستي إمام البخاري رحمة الله عليه في ده نبي محمد ما كتاب دراني كيستي كتاب وانجيلا في كقوم في هارو توريد كيستي نبي محمد بشكمين دبته من جدي صحابتك متأنو كتاب سنكر بيكو قافتو نبي محمد أكنو تت كتاب توراة يوكين توريد كتاب نبي الله موسى الرتب فمكيستي بيكنو محمد يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا إرجماك يا أتيكوان أمنك دلقي وأن أمنك هجة الرت رقابه دين تقونيس إرجني أمس كوان إساني قبعه وجي غاريو إسان دلقان ملكي إساني فآكرتك قبعه إمتي في أكا قمت شيف تقونيس إرجني ونذيرا وأن جري أجج سيو كرر ما يسيو كده أجج سانيرا كان حفنتئي مدنوك يامتي غلطا وجي إساني تمدالو yakka isaanii sirratti argachuu deeman akka himtuuf si ergine
قد سكي فارون نبي محمد تورات كيس فارفمه وليس ولا سخاب في الأرض في الأسواق مقالا كيس ويتديم نبي محمد ديو يدهنيو وانت سقالي الكاسني أما إثيوبيا بيا كينيا كان يولالته يواتي من هوتيلا سينتون إياه هوتيل اللي أكدو كان إياه teephii guddaa kana fidanii ispiikara mintaraba guddaa kana fidanii si banan ati bashannana boqannaa fachisente mana san iyyaansi mana san keessaa sitti iyyu buwaafattee achi baata suuqii uffata namni surree fi jaakkeettii bitatu inni ol seenu illee muuziqatu achi iyya Itoophiyaa yoo ati makiinaa seentu makiinaa konkolaataa yaabbattee dhimmaaf imala tokko deemtu ka fedhe irra kaahate sirba irra kaahate mazmuudii irra kaahate dhorkamaadha shari'atti hin ta'u abadan hayyamaa fi fedha ummata sanii qofaatti yoo hundaa'e malee dhorkamaadha akka asii bane wayita di magaalaa Shaashaman irraa kaatee wayita fakkeenya Finfinnee seentu yookiin Baabbil irraa kaatee wayita Finfinnee seentu yookiin maali Aggaaro irraa kaatee wayita Finfinnee seentu albama muuziqaa tokko hafasdee buuta Itoophiyaa keessatti hafasdee qomatti qabattee akka asii sirbe osoo sirba kaanii kaan itti jijjiiru rafuu hin dandeessu kitaaba dubbisuu hin dandeessu zikrii godhuu hin dandeessu xiqqooma tasgabbaa'uu hin dandeessu nurraa cufii ati jetteen tokko asii hin cufu maatu si galcheedha si qofa makiinaa keessa jiraasin jedha kunas waan akka itti uumame hin beeku ani uummanni gariin namni gariin akka itti uumame magaalaan guutuu waca iyyaansa yoo haasa'u sagalee nama tokkotti akka sagalee nama 20 nama tokkotti haasa sagalee nama 30 khata kun dogongora adabaan guddachuu dhabu dhabu rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko dhufanii nu ziyaaranii jedhe sahabtichi tokko فسلم علينا سلام ويتنقافة الكري لفتي سلامتان رسول ربي نما قافة لا يوقظ نائما نما رفو الربان كاسو جدا نما رفو نمني قرين ويتني بلبلة مقفة دبتشو متي بلبل مدفع ويتني هلاتهم قند قوتهم بارقين هلال إن الأدله وكاتا انت الأدله اللي خطأ كناف تقفى سقلي والفؤلاني ولي شريعة الإسلام حق الله إقدي جرتي حق الله كيسا توكو سغالي همنا الفوتي للبو دبو akka ollaa sagaleen mana kee keessa waraanee qaxxaamuree ollaa san dararu hirriba dhoorku tasgabbii isaan dhoorku lammaffaa televizhiina wayita banattee dhageeffattu oduu ta'ee waan tokko wayita dhageeffattu teephii wayita banattee dhageeffattu yookiin mobaayila fayyadamtu sagaleen kee sagalee mana kee qofa keessa gabaabbatu ta'uu qaba sagalee asii tarkaanfatee ollaa miidhu ta'uu qabu abadan salafni duraanii haqa ollaa eeguu keessatti Abaa Suleymaan Addaaraanii rahmatullahi alayhi كتاب صفة الصفوة كيست ابن الجوزين عبد الرحمن كتاب ثاني كيست دبتني ابن الجوزين قافتكو أدرين جلادو تجدا أبو سليمان الداراني شرق إلى مري فرد يابتي به جدا نمني تكو إيس دي ماجر تنان أدريتنا يو نانو كان الدربي وري أولا حفورة فولي سيتين دررمي قياك يا ربنا قرماتا كنافو أستن أول وقام جدي ماجر أكنم إملا ديمو أدريتك كتي دو تشرق إلى مري إملا ديمي أول في جدا بجابه كأما نمني قشاشة هرول بلو في جلق بلبنا نما جلق جنب كأسيبال قولا موزي في قولة ماتما قدنك يكون مجعاتي نما ميكا دو إجرا كأكمليت إجرا لوركما على شريعة سلامة التحرام حتى سلفني دراني صدركا mirga ollaa eeguu keessatti haqa ollaa eeguu keessatti sadarkaa isaan gahan keessaa aalima tokko aboo hantuunni mana na darari hantuunni na cinqe akkam godhaa jennaan adurree itti biti jedheen hayyee jedheen yaada bareedanaa fidde jedhee biraa gale boodarra manuma taa'ee maal yaadate adurree tanan bitu jedhe maaliif jennaan inni akka isaatti itti beek shari'aa islaamaa dhorkaa miti itti bituu rakkoon qabu yoo adurreen mana kanatti bitee adurreen tun mana seente sagalee hantuutaa dhageesse jechuun adurreen wayitasiin sagalee ol kaaftee iyyitu hantuunni sagalee adurree dhagahee mana kiyyarraa baqatee mana ollaa seenee guyyaa qiyaamaa rabbitti na qormaata jedhe salaf duraanii bifa kanaan laalan jechuu akkaataa jireenya nuti faallaa fahamne jarrillee akka sila rabbiif rasuula jedhan san fahamanii nuti immoo faallasanii fahamne akka nutarra fahamne kanaa miti jechuu kanaaf haalli sagalee wayita sagalee fayyadamnu ta'ee wayita walitti haasofnu ta'ee namni wayita tokko wajjin taa'ee wajjin haasahu sagalee likkii akka nama dararretti sagalee nama sanii biran tarkaanfannetti sagalee giddu galeessa tasgabbiidhaan hatta sagalee ol fuudhuun kun sadarkaa hojii namaa balleessuu keessa rabbiin wal si dhabsiisuu keessa gaha tokkoffaa nabi Muhammadiin bira sagalee ol fuudhuun haraam wayita dubbattu nabi Muhammadiin bira sagalee kee tasgabbiidhaan giddu galeessa guute itti ol fuute itti iyyuun nabi Muhammadiin biratti haraama binassin min al-Qur'aan يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي يا ور ربي أمنتني إيمانكم كيسن سيني سجلي كيسن سجلي نبي محمد أولين قرنا أولين كاسنا ساتجتك ثابت بن قيس جدا رضي الله عنه وأرضاه نبي محمد وجه الدو للصاحبة نبي محمد الله الدو سجالتني تسمى نبي محمد كيسن أبم
قاف تكو رسول ربي بتامر قلالاني تسمى كيسا سدد من وياه الدو ثابت بن قيس مالت إيجادنين أتشي سابتي تكو آي إسانا السيقافة مي نديس نسي لا إيدي رسول براك إيدي يو إني من أدقو ثابت بن قيس متى إسا قد جابي كانتا يا ثابت مالو متاتي نقاق أبدانا نقاق أبو إدين حمت النجر إدين مالتاتي إدين أني ورا جنتاتي متي ورا عذاباتي أكمي تكنا جت إدين أني ويتهاسو صحاباك يا نبي محمد برأتي سقلينكي أكملي أركا آيان إمو نبي محمد رأتي يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجأوا سقلي نبي محمد يقول سقليك يسن أولين كاسنا جدت آيان سن قد سيتي أن تحبط أعمالكم وصو إسنين بيكني سبب سقلي أدب أبو نبي محمد برأتي سقلينك يسن أولكئي هجين إسن أسين دورا دليدن ربي برا قل لا كاتن جتشون آية سن كيسا دبتمتي أني نمني صحابا كيسا ويتدبتو سقلي أولكأسو أنا خساري جدا ورجاه النبي يدي ويتني كان جدي صحابتكم في نبي محمد برد بي يا رسول الله ثابتين أرجي ثابت ركو كان إسا مدتي كان جد أجر جنان لا جد الرسول ربي دفي اتدابي فأخبره أنه ليس من أهل الجنة من أهل النار بل هو من أهل الجنة لكن اتناهمي ددفي إني ورا بداتي متي ورا جنة ربيتين كانني أوكي ساتوكو أكتيناهمي إلى رسول ربي صلى الله عليه وسلم حتى إرجع آيان تنبوت بود جدا عمر بن الخطاب نبي محمد بira ويتهاسه جدا سجل إساء قدك أبي أكنم إجتي وهي قرتي حساسوت حتى يرو غري رسول سجل إساء دغه دبني يستفهمه ما الجد فائد أني رسول الله بأني قافة صلوات ربي وسلامه عليه علماء الإسلام أسرة كأك إمام مالك فاتي إيجا نبي محمد دنيا رديما لله يرو حديث رسول ربي دبة برتي نما حديث رسول ربي ها سواجر برتي سجل الكاسون أكموان إسان برات سجل الكاسنيتي والإنها تجري كناف نما علماء توكو شيكا توكو نما توكو حديث رسول ربي إني هاجرو حاجة إني هاسوا رسول ربي سان في أتوتي تسقبا وفين أبسو فين برباچي سان هاسوا إسا أدكوتون هاسوا إسار هاسوا كيف الديرة كاون سجل اتقاد الإيسون دور كما ده كناف علماءني توقفا ويتم قبري رسول ربي برا جيسو مدينة مسجد مساني كيستو سجل أكا ويتكان هاسوفتوتي هاسون دور كذا ولكل مسجد هندت شرع إسلامك يست مسجد هند كيست سجل القاسون دور كذا رسول ربي هاسوا مقالتي هاسفتن مسجد كيست هاسه الرئيس سيرة جل رسول ربي صلى الله عليه وسلم علامات قيامك يسا تكفى وأن يتخذ المساجد تتخذ المساجد مسجني كراغو أمتمالي هذا مسجد أكنمني كراغو أتوتك أمان همبوتي رسول ربي كيس به كيست صلاته كيست قرأوا كيست أي ذكر ربي نقولوا أسمان به جرس تروف كراغو أتو haga akkas ta'utti qiyaamaan hin buutu rasuul argama yamma duniyaa guutuu masjida gurguddaa har'a duniyaa irra jiru kan hedduun isaa bifa karaatti namni itti fayyadama bifa karaatti lammaffaa hanga namni masjida keessa sagalee ol kaasee wacutti masjida keessa sagalee ol kaasanii dhimma duniyaa haasahuun masjida keessa sagalee ol kaasanii kolfa gurguddaa kolfuun kolfa muraasa tapha yeroo muraasa waan akka haasawa afaanirraa takkaalam wajjin haasawanii tapha kolfuun shari'aa keessatti dhorkaa miti akkuma sahiha bukaarii keessatti sahabaan salaata subhi booda yeroo tokko rasuula rabbii wajjin teenne waan osoo amaniin dura dalagaa turre waan nama kolfisiisu garii wayta nu kaafnu nutiin kolfinaa rasuuli rabbii moon seeqatanii jedhan dhorkaa miti guututti dhorkaa miti garuu akka sadarkaa nama mana taphaa wahii jirutti godhuun dhorkamaadha shari'a islaamaa keessatti waa gaafachuu masjida keessatti ulamaan gariin waan bade waan akka namaa keessaa baasan meeshaa biroo dhorkaadha meeshaa biroo ilmi namaa jazaakumullahu khairan ilmi namaa meeshaa bade horii oli waan ta'eef masjida keessatti nama gaafachuu rakkoon qabu ulamaan jedhanii keessaa baasan jiru waan achirraa hafe immoo waan bade masjida keessa gaafachuu dhorkaadha hatta aalimni tokko samarqaddiin kitaaba isaa keessatti wayita dubbatu dhufee waa'ee itti osseena isaanii masjida keessa taa'u jiran waa itti tasaase jennaan kootu gabbahi jedheen harka qabee gadi baase maa gasi baase beektaa jedheen hin beeku jedheen waggaa 40 guutuu waa'ee duniyaa masjida keessa taasee hin beeku jedheen kanaaf gasi baase waggaa 40 guutuu masjida keessatti waa'ee duniyaa kaasee hin beeku jedheen kanaaf sagalee ol kaasanii walitti wacuun sagaleen faalamni sagalee waan adda addarraa dhufa tokkoffaa akka magaalaatti faabrikaa fi warshaawwan gurguddarraa hin dhufa faalamni sagalee waan akka xayyaara naannoo eerpoortii fa'a namni galu akka malee rakkataadha akka malee cinqamaadha tasgabbii tokkoon qabuu keessummaa wajjin dhufee haasa'uu hin danda'u waa qo'achuu hin danda'u kanaaf ulamaan islaamaa masjidarraa namni gariin masjida sagalee adda addaa keessa kaahee kaasetti adda addaa keessa kaahee salaata subhii fa'a dura ilma namaa jeeqa dhorkamaadha kun shari'atti dhorkaadha hatta ibn al-jawziin kitaaba isaa talbiis iblis keessatti waggaa 900 dura laal
warri suufiyyaa gariin dur maal dalaydii jedhan masjida subii dura masjida manaaraa masjida gubbaa bahanii shi'irii jedhanii shi'irii lallaban faaruu haga namni salaata subii hin gahu kun dhorkamaadha kun bid'aa shari'aa islaamaa keessan haarawa dhufe dhorkamaa shari'aa islaamaa keessatti masjida irraallee waan akka sagalee nashiidaa ta'ee sagalee adda addaa ta'ee banuun dhorkaadha jedhamu lamaani. Tokkoffaa warroota cudrii qaban warroota akka nama dhukkubsataa nama sagalee bifa kanaan dhagahuu hin dandeenye daa'imman xixiqqoo haati raffistee waa dalaguu deemtu akkasuma keessummaa dhuftee mana keessatti namni wajjin haasa'u warra amantaa biraallee kan haqni isaanii eegamuu qabu mirgi isaanii eegamuu qabu sagalee ol kaasanii lallabuun bifa saniin daqiiqaa 40 sa'aatii tokko guutuu guyyaa jum'aa fa'a waan adda addaa kan itti naqu dhorkaadha kana jeeqa. Lammaffaa nama qormaata qabu nama akka fakkeenya bor qormaata qabu galgala kana qo'atee matatti waa haffazee matatti waa qayyabatee bulaa jiru yoo ati sagalee guddaa kan masjida irraa itti bante yookiin bataskaana irraa itti bante dhorkaadha islaamummaa keessatti. Waan akka adaanaatii fi salaataa ulamaan keessaa ni baasan adaanni beekamaadha kun rakkoon qabu. Waan yeroo dheeraallee fudhatu miti daqiiqaa 3 daqiiqaa 2 caala waan fudhatu miti kun waan namallee daraaruullee miti wanni sa'aatii 3-4 kaaseta keessa kaahanii walitti gadi dhiisanii baadiyyaa fa'aatti baay'atan akkanaa kun dhorkaadha. Dhorkaadhoon akkana. Kanaaf rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam adhaana duraatii fi azaana silaafuu azaana akiraatu azaana jedhama. Ka duraa ummata ribaa kaasuuf ka lammaffaa dhufamee azaanamummoo salaanni waqtiin isaa seedee jira jedhanii himuuf. Gahaadha wanni gadaa rasuula rabbii diin hin ta'in har'a fikiraa fi ilaalcha keetii fi osoo akkana gooneedhaan diin hin ta'u abadan hin qeebalamu. Kanaaf sagaleen bifti sagalee magaalaa ittiin faalamu warshaawwan konkolaataa gurguddaa akkasuma baabura qixaara jechuudha baabura magaalaa keessa fiigu waan akka xayyaaraa faabrikaa gurguddaawwan wantoonni akkanaa kun sagalee namaa jeequ fakkeenya warroonni warshaa warra faabrikaa fakkeenya muka ciru fa'a. Warra muka tolchee yookiin sibiila ciru fa'a naannoo san namni akka itti galuu fi akka itti jiraatu illee hin beeku ani wanni akkasii sun magaalaa faalaa jireenya waan ta'eef hin dhorku shari'aan garuu immoo akkaataa magaalaan keessatti hin faalamnetti akkaataa lafti wayita kennamuuf naannoo hawaasni nagahan jiraatu bakka namni jireenyaaf jiraatu bakka hojiidhaaf osoo hin ta'in jireenyaaf keessa jiraatu naannoo akkasii sana osoo faabrikaawwan akkanaa kanarraa fageessanii daangaa magaalaatti yookiin naannoo tokko bakka beekamaatitti godhame irra gaariidha. Malee ganda keessa faca'ee ka muka ciru amma bakka mukatti ciran ollaa sanitti namni galuu hin danda'u jireenyaa miti. Inni biraa sagalee wantoonni yeroo sagaleen akkanatti bakka hundaa wacu sagaleen nama faalamee namni rakkatee jedhu tokkoffaa dhibeewwan adda addaatu dhufa jedhan faalama sagalee irraa tokko bowwooti. Bowwoon sadarkaa 3 qaba dhukkubni mataa sadarkaa 3 qaba sadarkaa 3 san keessaa tokko sagalee fi ifaan kan wal qabatu jira. Dhukkubbiin mataa nama garii ka sagalee waca namaan dhageenye jira hin dandeenye. Xiqqoma sagalee nama biratti waceenna mataan isaa qaata dhoohe qaata hiddi keessa ka'e كما رسول ربي حديث كيست عروق تضرب على رأس الإنسان هد متى ما توجد رسول ربي كبي متى رويتها رسول ربي صلى الله عليه وسلم إن برا توتر ولا تعصيب وان كامل نماج يادو كيسنا مقالشو هجينا مجبسيسو دبينا متناكو سجلين ويتقول كأي نانو مرتي وجه سجلين الدداس متاس لكوبسجو حتى هذا صدركا وجيه في الإنسان من قالوا بيرو شوفه وجيه شوفه بهو ولا كناف أدب إسلام ما ناموس إسلام من جهر قفامتي بور قفامتي إسلام من هر قفامتي كاليس قفالمتي إسلام من هر إسلام من مسجد قفامتي برلمان بيرو دا وجيدا بك جرينيا هند إسلام من أمنتي قلبي قفتي فتومتي أمنتي قلبيتي أمنتي قاماتي أمنتي عقليتي إسلام من أمنتي وإن إما سميتي والقبط قاس قفامتي إما آخرا قفا يوكين إما سميتي والقبط قفامتي أمنتي أرضي الآن لي والقبط أمنتي جرينيا بك جرون المنما لك أبدي هند دوك سينو هند إساف فانا سينو إسلام لما سقالي أنا توهاق بيغان هاسه مالك أنا بلد